Darasaan tokko tokko kan da'awaan isaa da'awaa ikhwaanaa fakkaatu jira. Maaliin qissaa heddummeessuudhaan waan bakka hin qabne gartee oofuudhaan laa xaalibul ilmi salafi namni karaa salafa saalih irra deemu salafa saalih jechuun karaa gartee ashaabota irra namni deemu karaa rasuula rabbii irra namni deemu ينبغي أن يركز في دعوته على دعوة التحذير من الشرك وعلى دعوة التوحيد وعلى دعوة إلى التوحيد. gara shirkii irraa nama dhorguu tawxiidatti nama yaamuu kanarratti xiyyeeffatuu danda'uu qabaa. Deemee deemee darasaan hedduun akkam ta'e amma wama himuu wallaaleen siin jee waan himuu wallaalee kitaaba waan bakka hin qabne oofu akka kitaaba sa'a wa sa'a kan Mahmud al-Masrii kitaaba gartee waanuma bakka hin qabne qofa oofu akka kitaab istamtic bihayaatik لإيش اسمه عريف الرجل الإخواني إيش اسمه محمد العريف عريفي وركس كسي كتابا جركنا بربادي جوكي في جباء الراهم وبر جمر يا أخي وأنت وعندك كتاب الشيخ محمد بن عبد الوهاب مفيد الأنام كتاب محمد بن عبد الوهاب براقب أصول الثلاثة وكتاب التوحيد وقواعد الأربعة وعندك شروحاته شرح وان كان برجل كان شريفات وجه التلالك وكربيتين ولا تتبع القصص. النبي صلى الله عليه وسلم نهى اتباع القصاص فقال إياكم والقصاصين ورق الساهي مرة لبوك فقيسا فإن مالجأ فإن بني إسرائيل لما قصوا هلكوا. بني إسرائيل قاف قصات ديبيان هلاك مني. والحديث في ابن حبان السنة الألباني وفي ابن ماجه في بإسناد في مقال قصة والريب تاريخ والرمرات ما لما كيسا واني قصة لكم توحيدنا ما يرام بجيد آكامنا ما جبسيد بودرة ديما شركي تنما قلت شركي تقال أمني كين وري توحيدا ايقو ما توحيدا قبتي قصاصة أجيبتو دميسي دميسي دميسيتي مال جلق أبي مكينة قصاصة هركانة آهتي بركة بربادو ايقل أتي تقتي أبلون أتي أرى تقتي إيه تقتي يابو أتي نوم الكويتي جتشو ايقل كوان إجا كينيا ربي نو أغر سيسي مالي وان جانجاني متيجتشو. هذا نتيجة اتباع القصاصين. طبيعا قصة مؤكم نما خاص maali namni kun طبعا qissaa kana fedha si galee kanaaf qissaa kanaa fi qassaasota mahabbaa kanaatiin qabamee kara biraa gora. Kanaaf qissaa dhaggeeffatuun dhorgamaa ta'e. Qissaan gartee shari'aan dubbatoo jira sun namni tokko qassaas wanni isa godhu maali inni yoo jette aksaru kalaamihi irra guddaan haasa'u isaa yoo qissaa ta'e irra guddaan haasa'u isaa tawhiida ta'uu dhabee waa'ee shirkiirraa nama dhorgu waa'ee diin ta'uu waan ta'uu dhabe irra guddaan haasa'u isaa qissaa yoo ta'e laa siyama idhaa kaana alqissa daciifa keessumaa qissaa'u qissaa daciifa wagguu taate farrajulu yusammaa maadha qassaas rajuliin qassaas jedhama jechuudha. Wanni qassaas nama godhu an yakuun aksaru kalaamik yaduuru hawla alqissa suufiyyaatti nama deebisaa jechuudha si galee. Suufiyyaan kun dalagaan isaanii maal qissaadhaa bar suufiyyaan qissaan gara suufiyyummaatti nama amma qissaan quraana keessa hin jiru ayna am jira qissaan quraana keessa jiru maaliin wal qabata laqad kaana fi qasasihim cibratun liulil albaab. Qissaan nabiyyoota ka'atti keessatti dubbatame suni akkaataa isaan tawhiida irratti qabsoo godhanii wal qabat bayaana tawhiidaa if keessaa qaba laa mujarradu alqissa walaysa qisasan dicaafan qissaa daciifas miti malleesu waan bakka qabuudha suni qabsaas naman godhu jechaa haakaza. Kanaaf da'awaa rasuula rabbi asirraa kaanee akkamiin rasuulli rabbi ummata da'awaa godhee milkaa'e yoonif adeemsa rasuula rabbii irra odoma ati hin jirre yeroodhaan waan atba'a baay'ee argattu yeroodhaan waan adeemsi kee milkaa'utti jiru yoo sitti fakkaatellee yeroodhaan sitti fakkaate malee abadan hin milkaa'u adeemsi sun si galee akkuma adeemsi suufiyyaa milkoofne adeemsi qassaasa kamiitu hin milkaa'u yeroodhaaf. Atbaa'a baay'ee argatuun ni mala, hordoftoota baay'ee, girrisaa baay'ee yeroodhaaf argatuun isaa ni mala jechuudha. Laakiin sitti fakkaate yeroodhaaf malee booda deemee deemee namni haqa adda baafata. Egaa wanni sitti fakkaate sun akka sitti fakkaate saniin bakka hin gahu jechaadha. Namni masalan nama qissaa himu jaalata, nama siiraa himu jaalata, nama ahkaama himu, nama waa'ee tawxiidaa himu, nama waa'ee shirkii himu, da'waan isaa nama dabbaraa siin jechuu mala namni. Fasbir li'annaka ala alhaq, ati haqarra jirta. والعاقبة للمتقين. اصبر على منهج دعوة الرسل. haguma gartee addan bayinii fi ummata kanaaf ati namni yeroodhaaf ni dabbarama yoo ati qissaatti himin. Gaaf tokko, gaaf tokko, gaaf tokko, gaaf tokko yoo tin je'in hedduun mirqaanu. Warra gaaf tokko kana jaalata, gaaf tokko kijean, gaaf tokko kijean, qissaa bakka hin qabne, waan shari'aan irraa dhufu, qissaa bakka hin qabne himuu shari'aan dhufu. Qissaa bakka qabuuhu nama gartee tawxiidni adda baheefitti himan. Qissummaan bakka qabu sunuu keessatti tawxiidaa walitti hidhata qaa'idaa isaa. Kanaaf ati adeemsa rasuula rabbii, leenjii adeemsa rasuula irraa fudhatuu danda'uu qabna. Rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam tokkichumaan nama baay'ee argate la. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam da'awaa godhuu jalqabee amata jahatti, gaafa amata jahaa ganaa nama 40tti itti amane rasuula rabbiitti. Gaafa amata jahaa da'awaa godhuu jalqabee nabiyyummaa rasuulummaa argatee ilaa haga amata jahaan siin jee nama 40 ol hin qabu rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam. Afsahu nnaas, rasuulli rabbii irra fasiya namaati, dubbiin isaa ni mi'aawa. Akkanaa wajjiin namni waan tawxiidaa kana waan hedduu garteegaa akka taphatti akka laafaatti waan hin qabanneef gaafa amata jahaa gana amma nama 40 toora akkasii argata.